Kuduraaleen hedduun soorata ta'utti dabalataan fayyummaa dhala namaaf kanneen oolaniidha. Kuduraalee kunneen keessaa ammoo zayituunaan isa tokko. Kuduraan kun fayyummaa dhala namaaf gaarii akka ta'etu himama. Kanumarraa kan ka'es biyyoonni hedduun firii isaa soorachuutti dabalataan baala isaas haalota garaa garaan qopheessuun itti fayyadamuu jalqabaniiru. Kana keessaa ammoo shaayin baala zayituunaarraa qophaa'u biyyoota hedduu keessatti baramuun bal'inaan hojiirra oolaatu jira. Instituutiin Baayoo and Emerging Technology kuduraa fayyummaa dhala namaaf faayidaa qabu kanarratti qorannoo gaggeessuun baala zayituunaarraa shaayin qophaa'u bal'inaan biyya keessatti akka baratamuufis hojjechaatu jira. Alam lay buzu aayinat spishisoch allu ye guava nya garam mendezaw buzu aayinat allu gin the most common imibalo ye CDM guava wenin common guava he lemon guava imibalo no. Addunyaa irratti sanyiiwwan zayituunaa gosa hedduutu jiru. Biyya keenya keessattis akkasuma. Garuu bal'inaan kan argaman gosa isa CDM jedhamudha. Qorannoon keenya gosa isa kana irratti xiyyeeffata. Biqiltuun kun biyya keenya keessattis bal'inaan argama. Kanuma irraa kan ka'es hojiin keenya jalqabaa biqiltuu kana irratti wanta akka addunyaatti hojjetamaa jiran ilaalle. Akkasumas wantoota irraa oomishamanii gabaa irratti argaman adda baafanne. Biyyoota baay'ee keessattis baala zayituunaa irraa shaayee qopheessuun akka itti fayyadaman hubanne. Isa booda haala qabatamaa biyya keenyan hojiirra oolchuuf qorannoo jalqabne. Egaa hojii kana kan calqabne qajeelfama mootummaatu jira. Itoophiyaan akkuma beekamtutti daayivarsitii guddaa qabna biyya kana keessatti. Bunaa calqabeetu baala baay'ee qabna. Kan dhugnus, kan qorichaa ta'us, kan immoo dibataa ta'us. Kanaafuu qabeenya qabnu kana addaan baafnee beekunurra jira. Egaa beekneen booda ammoo akkam goonee tajaajila irra oolchina kan jedhu. Waa'ee maalitiif nu oola jedha kan jedhu qorannoo qoranne saniin booda gaa zayituunaa kana baala zayituunaa zayituunaa hin nyaanna baay'ee waan gaariidha garuu baala zayituunaa kana haga ammaa ittiin fayyadamne biyya biraatitti baalli zayituunaa akka shaayitillee itti fayyadaman baay'ee dhibee adda addaatiif hin taa jedhanii garuu ganaa qorachaa jirra shaayii qofaa odoo hin ta'in baala zayituunaa kanas odoo akka gaariitti saayinsiidhaan. Gargaarameetu hojiirra oole ani asuma dhugaatii keenya qofaaf odoo hin ta'in biyya alaattillee sharafa biyya alaa kan ittiin argannu jedheetii yaada. Kanaafuu kun biyya alaattis ittiin fayyadamaa jiranii biyya keenyattis ingilii qabeenya qabnu kana baafneetoo hojiirra oolchuu qabna kan jedhu kaayyoo kanarraan kan ka'e egaa baala zayituunaa kana shaayii qopheessineetoo amma egaa dhuguu calqabnee jechaa. Shaayin baala zayituunaarraa qophaa'u fayyummaa dhala namaaf faayidaa garaa garaa kan qabu ta'uusaatu himama. Faayidaa kunneen keessaa ammoo inni tokko dhukkuba sukkaaraa to'achuu fi ittisuusaati. Shaayee baala zayituunaarraa qophaa'ee dhuguun kolestiroolii hir'isuuf, ulfaatina hir'isuuf, qofaa fi utaalloof, bareedinaaf, haphachuu fi buqqa'uu rifeensaaf, dhukkubbii ilkaaniif, onnee fi hirriba gaarii rafuuf kan ooludha. Haala biyyoota biroo keessatti hojii irra oolaa jiruun yoo ilaalle faayidaan isaa olaanaadha. Dhukkuba sukkaaraaf dhiibbaa dhiigaa hirriba gahaa rafuu fi dhimmoota biroo hedduuf hojii irra ooletu jira. Biyya keenyattis qorannoo bakkeewwan muraasatti taasisneen dhiibbaa dhiigaaf dhukkuba sukkaaraa fi narviitiif gargaaramaatu jiru. Haati qorannoo kana biyya alaa irraa ilaaluun gara biyya keenyatti fiddes dhiheenya kana harka ishee tokko dhukkubee yaalii garagaraa taasistus furmaata hin arganne. Shaayee baala zayituunaa irraa qophaa'e kana yogguu fayyadamtu garuu dhukkuba ishee irraa dandamachuu dandeessetti. Namoonni biroonis shaayee haala kanaan qophaa'e fayyadamuun fooyya'iinsa gaarii arganiiru. Kara xumurati irra ga'ee jirra baala zayituunaa kana akka shaayee qixaliitti gooneetu oolreedii paakii goonee jirra. Kanaafuu namoota warra dhuguu barbaadan kanaan dura dhufaniitoo ilaalanii jiranii kanaafuu teestii godhanii jiranii namni hunduu baay'ee appirisheetii godhe kana kanaafuu. Funduratti egaa shaayii qofa odoo hin ta'in baala zayituunaa kanas hin dhuyina waan baay'eedhaaf nama gargaara jedhameetu waan yaadamuuf itti fayyadamna kan jedhu kaayyoo qabna
yeroo ammaa garuu qorannoon isaa karaa xumuraa irra ga'ee jira. Baala shaayii zeetuunaa, baalota shaayii, baramoo kanneen biroo irraa wanti adda taasisu fayyummaa dhala namaaf baay'ee gaarii ta'uusaati. Baalonni shaayii kanneen baramoo fi bal'inaan hojiirra oolanii jiran fayyummaa dhala namaaf faayidaa kan qaban ta'us caalmaatti garuu kanneen nama si'eessanidha. Baalli shaayii zeetuunaa fayyummaa dhala namaaf kan oolu ta'utti dabalataanis gama dinagdeenis faayidaa olaanaa kan qabudha. Kanumarraa kan ka'es biyyoonni hedduun itti gargaaramuu jalqabaniiru. Jaappaan, Kooriyaa Kibbaa, Ameerikaa fi Taayilaand biyyoota baala zeetuunaarraa shaayii fayyadamuun muuxannoo gaarii qabanidha. Instituutiin Baayoo and Emerging Technology shaayii baala zeetuunaarraa qophaa'u faayidaa olaanaa kan qabu ta'uusaa erga mirkaneessee booda qabatamaan biyya keessatti hojiirra akka ooluuf qorannoo bal'aa geggeessaa tureera. Instituutiin kun gosti sanyiiwwan zeetuunaa akkamii biyya keessa akka jiran, amala akkamii akka qaban, albuudota of keessaa qaban akkasumas amala summii of keessaa qabaachuu fi dhiisuu isaanii irratti bal'inaan qorannoo geggeesseera. Kanaanis shaayiin baala zeetuunaarraa qophaa'u dhala namaaf mijataa ta'uusaa mirkaneesseera. Kontentiin isaa mataa isaatiin kompoozishiin isaa maal qaba kan jedhu kan addaan eega baasneen booda egaa kan dhugaatiidha rekoomendii goonu. Tokkoffaa yaa'u toksoositii kan jedhamas hin jira. Wanti dhuudhe hunduu nafti keetiif hin ta'uu hin danda'u. Dhukkubsuu danda'u. Kanaafuu isa immoo faaratti addaan baafnee ta'u beekuun irra jira. Kanaafuu yaa'u biyya alaatti akka wanturatti jedhetti hin dhuganii garuu biyya keenyatti immoo irra deemnee ilaaluu qaba kana. Riilii baalli zayituunaa kun akka shaayiitti dhugaatiidhaa hin ta'a kan jedhu san jeestifaayii godhuu qabna. Nageenya namaatirratti. Miidhaa qabaa hin qabu kan jedhu faratti gadi fageenyaan qorannoo gaggeessuun irra jira. Kanaafuu yaa'u kompoozishiin inni qabu nyaataaf kan ta'u dhugaatiidhaaf kan itti fayyadamu maal of keessaa qaba kan jedhu faratti gadi fageenyaan qorannee jira. Saniin booda immoo qaama namaa hin hubamoo qaama namaati irratti homaa hin geessu kan jedhu sanis gadi fageenyaan hubatu oolredii qorannee jira. Kanaafuu yaa'u qorannoon tokko bahuudhaaf qorannoo qabu sartifaayii godhuu qabna jedheeti yaada. Kanaafuu amma hojiin sun xumuramaa jira. Fuulduratti egaa yaa'u gabaa irra abbaan qabeenyaa hodhuuf gabaa irra oolchuu hin danda'amne jechuudha. ይሄን በምን ያህል መልኩ መጠቀም እንችላለን? አንድ ፍሬሽ ሊፉን ከዛፉ ላይ እንደቆረጥን ሳናደርቀው ማለት ነው አጥበነው Baala shaayii kana akkaataa garaa garaan fayyadamuutu danda'ama. Tokkoffaa jiidhaa isaa kutanii miicuun bishaan waliin danfisanii dhuguutu danda'ama. Lammaffaan ammoo bakka aduun hin argannetti qoorsuun bishaan danfaatti erga naqanii booda naannoo daqiiqaa 10 tursuun itti gargaaramuutu danda'ama. Inni sadaffaan ammoo warshaa keessa seenee akka baala shaayiitti qophaa'uun kan itti gargaaramnuudha. Instituutiin Baayoo and Emerging Technology yeroo ammaa kanas dhaabbilee garaa garaa waliin ta'uun baalli biqiltuu kanaa warshaa keessa seenii bifa garaa garaan qophaa'uun bal'inaan hojiirra akka oolu irrattis hojjechaa jira.